Ashamaa harka fuune dhaggeeffattoota hordoftoota Maraanaataa Tuubiidha. Akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii ani obboleettiin keessan Maraanaataa nagaarraa afaa nagaa bareedaatiin qaba. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaan kun lafuma isin jirtanitti isiniif baay'atu isiniin jechuu jaalladha. Nagaa keessanii mee jirtu? Jireenya nagaa qabu keessa jirtu? Jireenya ayyaana waaqayyoo qabu keessa jirtu? Abbaan nagaa keenyaa Yesuus Kiristoos kan ulfaate haa ta'u. Abbaan nagaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan ulfaate haa ta'u. Haaleluuyaa. Isaanin jiraadhe. Atis isaan jiraatte. Hundi keenya iyyuu isaan jiraanne. Ofii isaatii du'ee du'a kan nu olfate Yesuus alfaadhaaf omeegaa waaqa jiraataa. Tu cubbamaa taanee jirru. Ani cubbuu keessan isin irratti jibbu malee. Hey, ani ijoollee koo tasumaayyuu hin jibbu. Dhiiga kootiin bitadhee kan nuun jedhe. Akka kanattiin nu tiksee, nu baasee nu galchee, Waaqayyo ayyaana isaa nu baay'isee kunoo guyyaa har'aa nu agarsiise. Haaleluuyaa. Simuu yetabaarrekee yeteqaddasee yihuun. Maqaa Waaqa keenyaa gimbii jabaadha. Maqaan isaa haa galateeffamu. Iyyasuus Kiristoos ጌታ ነው። Kaleessas har'as boris kan hin jijjiiramne Iyyasuus Kiristoos qofaadha. Haaleluuyaa. Kan isatti waamame tokkolleen hin yeella'u. Jireenyi immoo isa keessa jira. Warreen hin beekne dhagaa dhaggeeffadhaa yaala Yesuus madaan አትችይም መዳን አትችልም ልንገርሽና ልንገርክና ኢየሱስ አዳኝ ነው። ኢየሱስ ብቻ ያድናል። ኢየሱስ ብቻውን ያድናል። አድኖኛል። Wantoota adda addaatti adda na baaseera Yesuus. Afuura maraatummaatti na hiikera Yesuus. Zarma zarii koo afuura maraatummaatti hiikera Yesuus. Yesuus humna qabeessa. Alfaadhaaf omeegaa. Bara baraan kan jiraatu. Hay. Goota keenya Yesuus. Leenca keenya Yesuus. Haaleluuyaa. Yerootti yaadadhu. Yeroo namni nama buusutti, yeroo firri nama buusutti kan nama qaqqabu Yesuusin ala eenyuyyuu hin jiru. Yeroo yaadadhu hin natti bubu'a. Iyesuus namni mistira Yesuus hin beekne haa dubbatu. Iyesuusin anatu beeka. Jagnaa koo leenca koo leenca Yihuudaa. Haaleluuyaa. Abbaa abbaa ተመስገን. Si qabaachuu kootiin hin boona Yesuus. As si qabaachuu kootiin hin boona bee. Si qabaachuun koo hundarra naa caala. Hundumaa dhabee yoo si qabaadhe hundumaan guutuudha manni koo. Haaleluuyaa. Hundumaan guutuudha manni koo. Dhugaa Waaqayyo. Si qabaachuu koon hin boona. Si qabbeen si qabbeen lafoona. Faarfannaa kana. Wuy si qabadheetiin bahee lafa onaa. Abbaa. Abbaa. Kaayyoo kootiif jecha ayyaanni kee narraa nyaatame abbaa. Kaayyoo kootiif jecha kaayyoof hin deema jedhee waa hedduutti dhabe. Abbaa Yesuus hiw deebi'ee kaana deebisi. Nan deebi'aa na deebisi. Annan fayyaatti na fayyisi. Nan deebi'aa na deebisi. Annan fayyaa na fayyisi. Fuula kee dura nan ifaatini. Suuraa yaada kee narraa furaatini abbaa koo widdeetiyya. Nan deebi'aa na deebisi. Annan fayyaatti na fayyisi. Nan deebi'aa na deebisi. Annan fayyaa na fayyisi. Fuula kee dura nan ifaatini. Suuraa yaada keetti narraa furaatini widdeetiyya. Abba ansi malee eenyuun beeka? Abbaan ormaa nama qoqqoba. Yesuusi kan nama wal hin caalchifne. Abbaa bara bara alfaadhaaf omeegaa. Abbaa namaa abbaan ormaa nama qoqqoba ka. Hay abbaa nama hundumaa ija wal qixaan kan nama laaltu wuddee. Abbaan ormaa na qoqqobaa na qoqqobaa. Abbaan ormaa na qoqqobaa na sossobaa. Sittiin ba'uu manii sittiin ba'uu sitti barii wuddee ormaaf hin ta'u. Abbaan ormaa na qoqqobaa na sossobaa. Abbaan ormaa na qoqqobaa na sossobaa. Sittiin ba'uu manii sittiin ba'uu sitti barii abbaa ormaaf hin ta'u. Haleluuyaa Yesuus. Kan qoqqobbii hin beekne abbaa si malee eenyutu jira? Qoqqobbii hin beektu ati. Wuddee tiyya. Yesuusee tiyya. Maqaan kee naaf galateeffamu. Darbitee kan deemtu, bara baraan kan jiraattu, kaleessas kan turte, har'as kan jirtu, boris kan jiraattu tokkicha ilma Waaqayyo Yesuus qofaadha. Dhagahi, dhaggeeffadhu. Namni Iyyasuusin akka waazaatti ilaaltu yoo jiraatte, Iyyasuus nama maraatummaatti na hiike. Iyyasuus nama naafummaatti na hiike. Iyyasuus nama maraatummaatti maatii koo hunda hiike. Iyyasuus humna qabeessa. Hiisaan humna qabeessa. Dhagahi, dhaggeeffadhu. Haleluuyaa. Boris har'as ኢየሱስ ያው ነው፣ ለዘላለም ያው ነው። ወደድሽም ጠላሽም ኢየሱስ ያድናል። ልንገርሽ ልንገርክ፣ ኢየሱስ ለብቻውን ያድናል። ሃሌሉያ። ዛሬ ብቻ har'a ብቻ dubbadheen osoo hin taane dubbii sagalee Waaqayyoo እስከ ዳርቻ dubbadhaani. Haboon naaf kennameera. Seexana irratti haboon naaf kennameera. Waa hundaa irratti haboon naaf kennameera. Akkanatti ayyaana isaanatti uwwisee na kaaseera Yesuus. Isaa wajjin jiraachuudhaaf immoo I am ready. Yesuusitti eenyu na baasuu hin danda'u. Billaan, cuupheen, eeboon, darbannaan waan adda addaa Yesuusitti tasumaan nan baasu. Nuu mistira guddaa walii wajjin qabna. Anaaf Yesuus mistira hedduu walii wajjin qabna. Guys, anaaf inni mistira hedduu walii wajjin dabarsine. Lafa haadhi nama buusutti, lafa abbaan nama buusutti, lafa wanti hundumtuu nama buusutti kan nan buusne tokkicha Yesuus. Tokkicha abbaa kooti ture. Naafummaa eenyuun irraa hiikuu hin dandeenye. Xonqolaan irraa hiikuu hin dandeenye. Sheekiin irraa hiikuu hin dandeenye. Yesuustu narraa hiike. Haleluuyaa. Isa bichaadha kan humna qabu. Isa bichaadha. Isa bichaatu humna fayyisuudhaa qaba. እና seenaa Saaraa part one isinii fidee dhufa jechuudha. Seenaa Saaraa naafummaa akka